Lafa sani ciree fi tana burcuqqoo arge, burcuqqoo bunaa minaamin. Lafatti agarte. Baraanuma kanaa waa hunda hojjetaa bara. An nama bara ganama buna bareedaa tokko osoo ati ciisichaan kaanee bakka si fidu bara. Kullootii. Buna siinii 12 irratti. Buna jabanuma bira teettee danfista dheerinnuma kana. Buna danfisuu nama dhorka. Jira jira bullootii bunaa. Bunni wanti jabanaa hundaa jira. Akka jaala waan laalu waan manaasirii godhadhee fatiin beeku. Waa hedduu ilaaltaa. Eenyu buna danfisa mana kee dhufu? Ifumaaf hin danfisa buna, rakkoon qabu. Buna jala qucum jettee teettee immoo akka dubartii. Bunaan an dhaabu namni qubaa wajjin akka siinii wajjin liqimsuu barbaada. Akka fuuf jee dhiisu. Bunaan an danfisu namni qubaa wajjin akkanatti siinii wajjin liqimsuu barbaadan jee. Bareeda. Amma geemii taphanna bulloo. Okay, geemillee ergitee geemii taphachuu eegallaa? Ani bar geemii raajaan qabu akkanumatti wajji bashannanuu fadha. Yoo si injifadhe garuu. Hayyee. Osoo si injifadhu jedhu wayi. Dhageessaa bulootii. Waa'ee geemiitti jirtu. Geemiin natti hin jirtu. Gaafii uummata hundaattu deebi'a yoo si injifadhe. Bulootii dhaggeeffadhu. Ani isa geemii natti hin jirtu. Ashitti wallahi qabi gubbaa Harargee kana jedha mucaan tokko Baaleerraa. Warri Baalees jaalateera. Hindee waa'ee kanaa bara waan niidha. Warra Baalee qofa osoo hin ta'in bara Oromoo kutaa 10 osoo fi osoo nuu fuutee jedhaniituma bakkaa bakka hundarraa takka takka osoo nuu fuutee jedhanii na kadhatan. Maaltu maal? Ati osoo maal osoo fuute dubartiin? Kutaa 10 irraa dubartii takka takka osoo nuu fuutee jedhaniiti na gaafatan. Ati maal jetteen? Ittiin dubbadhu, ana namumatti hin dubbadhu, isaantu bakka waan namni naan jee sitti himu jira beekaa kiyyaa miti. Ati ammoo warri Baalee si jaalatatu kana hunda dhalee? Lakki waa biraan jennee bar. Jettee bar maal kana maal jetta warri Baalee si jaalata jechuutu amma waa. Maashaallah rabbi si haa godhu. Taataa waraa isin uummata. Bareeda yoo si baase. Ijoo bar ani annamaatu ja'an jee malee ani bar si takkittiin tun ni geessi. Jettee bar 11 fuudhuu yaada qaba. Si takkittiin tun ni geessi bar annamaa ja'an siin jee malee. Quufni amma. Mee bullootii. Jibicha korma qabaa. Yaada qabu bullootii beekin jeeti. Irraa fuudhime. Siif osoo hin ta'in ani ofumaaf fuudhee jira dhukkubsaa jira. Irra deebii maalidha? Halkanillee beekee halkanii mandaraa kaastee seesii gaafiin jedhamu jira. Dhugaa. Halkanii mana kaattee teessii nama gaafiin jedhus ni jira. Maaltu jedhe waan hin qabneef jira. Ani maaltu kanatti na dafqisiise mucayyoota nama wajjin giseen ta'a. Dhugaman deeffaan ta'ee si mana dhufa. Waan sanaa himimee ati. Waati dhugamaan haadha faatee maaliif fiduu dide gammama? Kaameraa dura kanan jechi. Yoo si dalage bara edaa hoggaasumaan viidiyoo si dalage viidiyoo ajaa'ibaa takka. Eessatti anuun argine? Hunda harkaa kunoo tanaan jaa bara. Nama 60,000 maaltu ilaale viidiyoon akka ajaa'ibaa si hojjedhe. Argine. Kamaal jedhu naa hojjette maqaa kiyya dhooytee moo sirbitee nashiidaa jette san baaste? Hin argitaa. Maa kolfite? Lakki. Nashiidaa jette san baaste? Maal ishee? Booda dhaqee ilaalee waan inni jiru. Haasoo ta'ee dhiyaate moo sirbarra na hiite? Sirbarratti si tolche. Sirbarra yoo taate bareeda. Maal haasa'e irree maa sirbarratti nama hundi nama hidhaa godha. Sirbarra hidhee jedha uummanni sirba irratti xiqqamaaf guddaan nama hidha. Sirba irra kan miidhu qara yoo hin dhabne. Kan irra haasa'uu dhabne malee. As maal dalagaa akka Sirba gaggeessu? jaalalaa haa ajaa'ibaa si godhe jedhanii bara. Bullootii daqiiqa sa'a 24 akkanuma fuula keessa ilaaluu feetaa? Maaliif banne? Maal ta'e jettee? Oromoo dhaggeeffadhaa. Amciyoota dhiisaa jiru. Balaan Gaafis yaa gaafadhu. Amciyoota dhiisaa jiru Oromoo. Gaafadhu bullootii yoo waan feete. Yoo gaafii kana deebiste iddoon hajaan tee taate sammuun tee banaadha jechuudha. Ishoo Nagaa jirtaa yoo? Gaafadhu. Dorgommii fiiginsaa tokkorra osoo jirtu. Namicha nagaa jirtaa? Yaa. Ishiin dhagaa jirtaa dorgommii fiiginsaa tokkorra osoo jirtu siin jedhe. Nama lammaffaa jiru yoo dursite meeqaffaarra taataata? Kami gaafiidha deebisi. Meera deebi. Dorgommii fiiginsaa tokkorra osoo jirtu. Ni jedhe. Nama lammaffaa jiru yoo dursite ati meeqaffaarra taata? Dorgommii fiigichaa irra yeroo jirtu. Ati hin dhageettu? Afaan Oromoo siin galu? Irra deebime. Meeqarra deebina sila? Nagaa qabdaa ofii ati? Lama qofa irra deebite. Dorgommii fiiginsaa tokkorra osoo jirtu. Yeroo taa'an baroo. Gaafii deebii keetu Si ta'uu. Seeraa siin deebisu gaafii deebii keetu ni cabaqa waan ta'eef. Niin fuuraa bal'aa gisee si goota. Sammuu baraa gimmaasha qabdaa gimmaasha sanii dhuftee asiin badaa jirti. Uummanni iyyuu asii deebisaa. Garuu mee ka'i ol ka'i fuula dhiqadhu deebi'i. Wanni yaa Rabbi. Nama. Bakka na fursaara. Wallahi qaata kuni mucaan qaata tare. Sagalee an sa'aatii daqiiqaa meeqa dura si erge amma deebista? Fuullootii yamaa jette mee? Waan an siin jedhe maal dhaga'ee dhuga sa'aatii meeqaati amma dhageetta? Na fursaara bara waan ta'e hin beeku ani. Adamma sammuu kanaan na fuutee na horattaa sila. Sammuu ulaanis si fuudhu seete. React bar sammuun kiyya. Sammuun kiyya react bar. Maal jechuudha? Oromoo mucayyoota akkamaa. Waan kana. Osoo ani ittiin seenin akkan akka miira keessa galu duraan hin beeke bara. Ati dhugamaanuu amma rakkoo godhatteerta akka durii miti. Rakkoo sumaan na go'isee bara. Abshiirii gaawwadhaa. Akka waan ollaan nama mana kana keessa nama meeqaa jira akka jiru godhuu dandeessu. Maaliif jennaan, waliin taphattaa, yoo isin maxbaxa seentu wajji dheeyxaa, bakka isii uffata xixiqqaa tokko uffattee jirtu akka laaltee jala dheeyxee waa wajji fittaa wajji taphatta beektaa. Wayita kana Ilmi fakkiiraa gite. Waa'ee Movie Turkii hedduminaan laalta. Baay'ee ilaala. Waan akkas akkasii bakka jaalala irratti waan hundaa'ee jiruuf waan kana ni ilaala. Jaarsaa jaartii akkasuma hojii taphatan ni ilaala. Bakka waan uumamaa qabu irra guddaa beekan ammaas waan hin takka takka tanii ilaalaa jiru. Uumamaa ishee bareedu gisee dhugaa sitti himte amma ati kana bareedu tana gisee gargara waan babbareedu takka takka jettee bullootii. Ati warra dhabqee tanaa gisee ittiin gargara waan takka takka itti himte. If wallaalti. Ammas isa takka fuutee ala amma ati Namni garaa si harkatti wallaalee jira. Bakka san hin geessine jedhanis nama. Karoora bakka san hin geenye hin ta'ee beekti. Dubbii isaa ta'an hin godhini. Bakka san hin geenye anilleen takka qalbiidhaan nama Akkamitti akkasii wallaaltu beekte reeka bakka san hin gahin. Waan gootu takka, waan qabatamaa gootu takka akka isiin taatu ni beekte jalqabuudhaaf gurgufaatu. Bakka san hin geessine isin wannaa waliin. Baay'ee mijiyyoo sana keessa ilaale ammaa fi miira keessa gala. Hinte. Ayyoon silaalumaa fi miira biraa ladhagama qoon. Anaan bakka keessaa bahe uummanni kun uummata badiitti beekaa namni akka waa'ee koo fi yaasaa astaghfirullah. Maa baate viidiyoodha. Amma deemtee malaaxaa bira. Mariyaam sim jedhe yoo margite malaaxaa ta'uu isaa. Sim jettanii waa'ee namaa irraa naaseenaa. Osoo nam takka keessa namaa hin beekin. Really, I want to see him without cap. Why? Why? Ana bicha arga. Why? Why you wanna see him? Garam tare. Waa'ee mataatti kaasnaan na aarinnaa laata? Gosina. Mucaan na aaruun oolu. Namni jaalatan biroo waanuma xiqqoo yoo ta'a. Inni namaan jedhe itti aaranii yookaan. Hin aarin, bakka rakkoo hin qabu ka mataa. Jammar ziizoon kalee waadaa sii galeera akka Turkii. Jaalala keetti onneen na luqqise. Malaaxaan kiyyallee itti deemaa dhaawata wallaa guyyaa guyyaan amma. Qinaatillee natti jirti amma መጨረሻው. Asitti nu dhiiftee sanuu warra Kaayiroo gara duubaa isin haa buusu, buusu hin jedhinaan, isii yoo barbaadde ofumaan haa buustu. Wanti guddaan jaalala bar, gara duubummaa osoo hin ta'in. Eeshi, ashitti odoo ani ashittiiti yoo mucaa warra baalee jaalala keetiin anuu uf wallaalee, gootummaa isintu abbaa irraa dhaalee, warra dhomboriidhaan xayyaara gabbuusu, warra naafxanyoota harma Oromoo guusu, isin anaaf lafee, isin anaaf dhiigaa, eessa narraa deemte, eessattan si dhiisa osoo an siin jedhu. Maqaa baay'ee. Dhagaye. Hamzaan guyyaa takkitti yoo maqaan si faarsa beeka wallaahi. No, waan faarsissaa kan itti bayaa deema akka qurxii gaasaraa jedha. Waan faarsissaa. Hamzaan moo? Qoy ati Hamzaan maal akka waadaa naa seene beektaati? Moo hin beektu? Maal si seene? Mee natti maal seene? Gurramu kiyyaan dhagaya. Lafa naa kennee Oduu bara. dhaga'e. Biyya naa kennee bara. Garuu rakkoo eessatti? Ani lafee sii kenna. Lafee. Lafe matiyyaa sii kennaa siin jedha. Lafti maal abbaa Lafee isii. mana irra ijaarratanii? Ta'ee namni lafee bar lafee sii kenna jechuun wanni takka nafni jechuu bar, waan qabu guutu jechuudha bar. Takkaa lamaa miti. Namni lafee ofii sii kenne lafas qabeenyas waan zariin isaa qabdu guutuu sii kenna jechuudha osoo beekte. Amma akka yaada keessanii kanatti deemtanii deemtanii Oromoo kutaa 11 hunda Baalee galchuu yaddanii? Hamzi illee Hamzi illee obboleessa kiyyan hin jibbuun illee si fuudhu, garuu ani garuu laan nama 1100 as jira, record naa godha. Borjummaa dhabe guyyaa borii irraa huccuu yaafadhee lafarra gangaladhee si abaara ka fuutu hunduu hin du'a, inshallah saglaffallee haa ta'u natti heerumta. Hin du'aa? Arguuf jirta. Ani hin du'uumi ofii. Ati hin duutu, inshallah ana du'a malee si duraayyuu du'atee hin fedhu. Garuu koo gaafii qaba bullookii. Galatoomi Amiin Haji. Gaafii qaba Piroofeesar. Atillee maqaa Piroofeesar baafatte. Isin mataa kiyya kana abdattaniiti bari malaataa. Piroofeesara jaalalaati ani. Lakki, lakki. An dabbasaan laaluu akhlaaqa kee laalee, haalaaf amala kee laaleef wallaalee, bareeddittii tiyya mucaa warra baalee, naamusa keetitu hundaa natti caalee, kanaafin si jaalle hin fedhu dabbasaa yoo kaadhumu mala isatti hin amanu, maaloo ana dhiisaa sin jedhaan. አንተ ጥሩ ገጣሚ ወጥቶሃል። ወላሂ ማሻአላህ። Kun hundi aartiin kun hundi anumaa akkana ta'a. Barakallah. Wow. An kana qofaa miti bari. Lafatti mataan deemaa jira. An duriyyuu bar namni mataa xiqqoo bal'aa qabu doktora akka ta'e hin beeka. Wow. Ashitti. Wayyi. Ani bari osoo karaa deemu gaafa karaa hojii mana keetti saniin gabboo jechuun dildila irraan koree asiin ga ilaalee, dhaabbata kee ilaalee tiniin uf wallaalee, garuu achin jirtu natti dhufe suuran harka ofirra kaa'een narra cite fuuran kaaffeen kan keetillee miidhaginni addaa akkuma carraame ijumaan si argaa jedhee gad ilaalee yoo ilaallu fodaa namni hunduu kun naan jedhe atiin kun qodaa asittiidhaaf jettee fuuraa kana yaaftaa, maaloo obsa godhu, booda uf wallaalta naan jennaan shimee fa'a kaballaadhaan dha'ee dildila gubbatti konkolaataa keessaa baheen sin jedhaa bara. Wow. Haala kanaatti fufnaan kun onnaa keessa galteerta. Hamzaan dhagayaa jira ta'a. Abee sirbuma takka irra buusi. Wayitaarammeen naa sirbu sirbaa mitiiti, ati wan nama jedhi nashiidaa baasaaf jedhee, nashiidaan isaa eessa akka inni ga'elleen argine, mee yookaan anaa baasa. Mee asitti qoy gaafii takkitti qoy si gaafadha. Anumatu afaan baalagee haasaya, anumatu waan fedhe godhata. Anumaa guyyaa takkittii dubartiin kissing godhee post godhamu argitee beektaati? Ani maal ani ati haasoftu waan baalagee si dhageeffadhee hin beeku, waan nagaraa haasoftu si dhaga'aati, waan baalagee wanta jalqabdu hin ba'a. Ani hin beeku. Hamzaan haadha faatee hojii kissing, mucayyoo takka wajjin bakka hundatti kissing kissing, hiriin isaatu nyaatamte dhumte, maaluma sii godha? Maal kun qaama kissing akkatti barate burillee kanuma. Kanaafuu dhugaa keeti. Ati guyyaa hunda boo'uun maal faayidaa sii qabaani? Bari amma laal, tokkoffaa Hamzaan koofiyaa irra kaata, dubartiin guutuun homa goofaree qabu seete jala yaati. Guyyaan guyyaan si jalaa hatti. Anammoo jechuudha. Kun argite, yeroo hunda koofiyaa miti, amaama yoo irraan kaa'adhu malaaxaa kana kun ijaarsa jetti, takkitti humnatti as hin gortu. Ati nama qulqulluu adda taa'u si yommuu nama faaten akkanumaan keeppii irratti ilaaltee duuban malaaxaa isaan agartu wajji hundi wajji galaa ooltu si wayya, kam si wayya? Dhugaa Rabbi, ani amma kan na burjaajessaa jirtan, maal akka filadhuuf maal akka dhiisuu na dhoogitan. Okay, walaloo takkitti si jedhee deema. Ani anamma dalagoon tiyya si wajjillee mi, uummata comment wajjillee miti. Jaalala siif qabu si ibsee, relationiin tiyya Allah wajjin, okay? Rabbi walii. Boru akka salaaturraa du'aayii godhadha. Maaliif? Wanni Rabbi namaa laaffise abbaan fedhe hin jabeessu, beeyta. Biitti fira abdattee, goofaree abdattee deemti. Bakka nama Rabbiin qabata gartee, gabaabumatti waan sin jedhu beeyta. Mee na dhageeffadhu, waan qalbii na hatte. Mee na dhageeffadhu, waan qalbii na hatteen, waan ati dhufteetin onnetti na tarteen, wanni keessi kiyya keessa kee na barteen, dhugaa sitti hima, qashtii tiyya shagge. Amala qabeetti yaa haadha naamusaa, jechi kan kee bar akka birdilibsi waa nama uwwisa. Kana qofaa miti, yoo deemtullee suuta, dachii hin quyxu, suuta luka fuuta. Akka dhaltuu ammaa dhiirtee hin caffartu, boontee nama kamuu ati biran tartu. Assalaamu aleeykumin amaaluma keeti, ansi kijuu hin jenne, tanaatu beeki. Kana qofaa miti, situ sanyii faayaa, faaya akka ofii uf bira as kaayan, sanyii gaariititti takka yoo dhaladhe, amala naamusaaf irraa yoo baradhe, achirraa guddatanii tayan nama gaarii, situ sanyii gootatii, maaloo natti hin aarin. Hundeen beekaa beekaa beekama siideetti, beekaa akkasanii diinqa nama keetti, warra akkanaa kanatti yeroo dhalatanii gootummaa isaanis irraan baratanii, hayyummaa qabdanii yaa warra Qur'aanaa, sababa keessaniin dhibee of wal'aana. Maaloo nan gatina, jirtuu warra Baale, an jaalala keessaniin kunoo of wallaale. Warri Sikkoo Mandoo walit dabalamaa, osoo ani hin duune na dhaqqabaa amma jedhaan. Wow, dhugamaanuu walaloon heart touch ነው። Dhugaa dhugaa siin jedha. Cidha kiyyarra walaloon akkanaa naa walaleeffamuu qaba. Si teessisee si walaleessa miti maa si teessisee. Haa ta'u beelleedhuma veelloo wal fakkaataa. Lakki, teessiseetuma jechuudha. Atuuyyuu veelloodha. Veelloo wal fakkaataa. Buskootii tiyyoo garaa nama nyaattaa. Gara laafoo bade. Ati maa maraatta? Ashittii tiyyoo tafunyaan qottollaa, erga si argadhe ani simaan turedha. Zuuraa teessu tira fiigee jechuudha. Inshallah. Mee itti yaadna. Yaa Rabbii Itti yaadna, waan galgala irra geenye. Yaa Rabbi, biitti koofiyaam mataa malaaxaa qixxee dhoyfatteetiniin duuban goofaree agarsiisa. Nama shaqqalti, ani salaata sitti godhe, Rabbii kiyya. No, Hamzaan hin Si qabu argannaan jedhanii bara. TikTokii hin gubaa. Beeku Hamzaan. Hiriyaa Malaaxaa moo? Hamzaan erganne bara. Hamzaan live seen. Mala Maal dhagahi. jetta gara laafoo? Ani gaafa si argadhe jechuun TikTokii hin gubaa. Moobaayilii No, kaameeraa nama arrabsuu kaatinatti bichaa eeyyamte malee hin barbaadu. Alhamdulillah. Haaraan nama arrabsuu milii biyyuun dhufu. Ammaa dhiistee maa, maashaallah, Rabbi sirraa jaalatu. Dhiisee bara nama Rabbiiti bar, masgiidni Rabbi gubannaan girrigirriin uumu jedhe, gidduu kana masgiida duraa diinanii ilaal. Adaba qabadhee taa'ee manuma keessa azanaa. Abshir, abshir. Isin maal jedhu sila? Hamzaa garaa isii keessa maal ulfa seetaaf jettina malee dingilaa bara maal garaa isii keessaa goota malaaxaa daa'ima se'a. Kaminni? Jechoota fokkatu agartee, Hamzaa onnee isii keessaa baasu osoo jedhee Hamzatu barreessa. Hamzaan laali. Hamzaa onnee isii keessaa baasuuf osoo jedhe dhuguma si jaalata. Hamzaa garaa isii keessaa baasuuf jedha. Amma bara akkanni arraba. Dhugaa dhugaa. Meetu firii Hamzaa teettan Hamzaan erga. Live irra jira Hamzaan. Garaa lafa habiibi. Sirreeffadhu Hamzaa.